تداوت توتر ريسابيو بودكاست بودكاستين كينيا توربان كانس دي بي اجرا توربان كانا كانون رتاسوفنو متدري ادتي غيا هراو جنيني وانتول قبتودا متدري فالنتاينز دي يوكان غيا فالنتايني مو غيا جاللي وني دا غمتا ايغا فانو روموتين غيا جاللي وني جيتو دندينيا يوكين فالنتينين غرو الدنيا رت بك كميتو فالنتين دي يوكين guya valentine jechu dandeenya garu gara fan oromotiyo finne oromesinu guya jalele woni jechu dandeen okay so guya jalele woni ojin kawal qabate ta podcasting kinya guya harra kopi baye bareda qabanni rifnirra kopi baye bareda namne baye agawu qabu fi geffachu qabu eyena janne murtesine ittiyanne basne busne maaluma tingenya dawotto takenya bjenne ega no sekkenti guya jajara le fafakane iddi manne babarene fnera e no sababa guya kan maabdi ma fatte indi jarus gafi gafi brada so amad matinu fanatura sinin jenna gafi jal qababa maabdi ma fanni sajenu man jal qabnu ya maabdi ma fanni maalifdi manni fatame sittinna anne samaafdi maafatte gammada ati male fofatte ani valentine fakkachuf akka valentine tauf okay anis sanu maafnu fadde guyichu ma kabaje guyichaf jadeenu fadde garu seena qabamti ready ma male fakka koffata mu valentine's day ratti seena sanatno shenu yista ega yero valentine kana namni bay endi ma offatat sababni di manni offatuf mu bay ensa akata adunya rajuruni diman malatto jalalati malatto bai wal jalachuti malatto mira jalalati yargitetete mine kuni malatto ni lappe lappe kuna akas godani akami akas akas anko ta udi dega akas gafa ta u argitetete dima da mine emoji duma social media rale dimate tujira diman kun ka jalala ipsud af sin jalala da jicud af wan jalala wajini wal qabate jiru warega ma jalala wajju warega ma diga jalala wajini wal qabate jiru wan agar si suwaiti so jalalle wan yero valentine kana akasi argite toyote amma dandi duma nanno duma nutte amma jiru do qabora yokin hayoletti kana rattille manen butiki gurgura man heddun sani dima alakana afani jiru eye namni gafa guya jalalle woni kana dima uffata jedame wan yadamuf dima kun akakana tikopaye guya jalalla wajini wal qabsi fameti kanjiru dabalatan mo gafa guya kana ani guya kana kabajan jira jedame ishe ram fatala te jan lakke ni ram fat kabaje chanjira jedani namatti mu dafisin tola kanaf jalalle wonelle yero kenna wali kenna ni ababo dima wali kennu so fata di dima wali kennu kanafi wanuma jalalle wajini fi ho inu magu ya jalalla kana bare chuf jedamiti yeno eno dima nis mbare dam tirega fata mi bai ibreda ani mo ka qarrate my favorite color really yeah, yeah. Okay dima ni hallu ani bai jalladuda wanuma kamirattiyu yon dima fayeda min titola kargite jirto logo risa media ratisi dima to jira dima ni malato gotumati akka oromoti si malato gotumati malato ware gamati kanaf kana ojin level kapsise dima bai enjala da kanaf walrana guye jicho walrasi guya jala laf gotumma malmal gotumma oromma ojin walra wanna boye fi dima ni kalrim bai enjala du sarra bareedi ra t-shirtin ke sin bareeda baye ya t-shirti kana ega baye t-shirti bareeda da michu graphics akka kana t-shirti kana sponsor nu gochu satifi baye galate fa sponsor ri kenya nigara brand mo ga kuma be kamu miju coffee da miju coffee guyaras podcast ke san hala gari da no jadda jadani buna sponsor mukaina he rimna kasin kamne ega miju coffee in mukaina ribna kasinin qamne
سريتي سي اوف تاني بودكاستي بريدا غويا جاليلي وني كنا كابجنجنا ميجو كوفيتي سمو غويا جاليلي وني كابجوني ندنداما سنينجا تشاجرو اينا غا ميجو كوفي غلطو ما جناني بونا ميجو لا كوفسي توكوفاني ميجو كوفي لا كوفسي توكوفان مسكالس كوريوكين دولولو بوديناتي جرا لا كوفسي لما فانيرو ديوتي بانو داف karaa rajiru kanaa fi milka jennaani miju kofi galatoma gaafa guyyaa jaalalleewwanii kanas sa'aatii 11ffaa booddee baay'ee namatti tolamti iddoo namatti tola jaalalleewwaniif walqabatanii jaalalleewwan miju kofi bitatanii walqabatanii naannoo dololloo buddeenaa kana kun masqala skweeritti jaalalleewwan ta'anii haasa'uu danda'u akkasittis dabarsuun waan danda'amuuf garabraani gaa guyyaa jaalalleewwan kanaa wajjin wal qabatee maqaan namni ka'uu jiramti Valentine namicha jedhamu. Nama dhammoo yeroo tokko tokkommoo Saint yookaan qulqulluu jedhamamti. Qulqulluu Paawuloos akka jedhamu qulqulluu. Qulqulluu Valentine. Maal dhamee seenaan Valentine guyyaa Valentine kanaa wajjin wal qabatee jiru maqaa namaati maalirraa kee mogga'e? Egaa akkuma tuujette qulqulluu Valentine. Qulqullichi Valentine kun seenaansaa kan inni wal qabatu bara Roomaa sana keessa Imperial Claudia. Seenaansaa kan inni wal qabatu bara Roomaa wajjiniin yeroo sana Imperial Claudius the Second yookiin immoo mootii Claudius lammaffaa kan jedhamu biyya Roomaa bulchaa ture. Yeroo sana keessatti maal jedhee mootiin kuni maal yaaduu jalqabe gaafa taa'ee yaadu loltoota isaaf lolan keessa warra fuudhee fi warra hin fuunetu jira. Taa'ee gaafa waan kana ilaaluu jalqabu warri fuudhee sodaattuudha. Warri fuune sodaattuudha. Ijoollee keenya yaannaa waan baay'ee yaada. Namni fuudhe sodaataadha. Nama hin fuudhin caalaa yookiin nama jaalallee hin qabne. Koomitimentii nama hin qabne caalaa. Dirree waraanaatti jechuudha. Dirree waraanaatti isa ta'u jireenyuma irratti iyyuu akkasuma sodaan keenya gargari. Abbuma kaatee booksiidhaan dhaheen balleessa jettee yaaddu nama fuutee nama maatii qabu responsible gaafa taatu. Maaliif sana booda wanta wal qabatanii jiran baay'ee isaa maatii koo miidha jettee yaadda. Namni hin fuune dargaggeessi garuu abbaa fedhe booksiinis dhahee. Abbaa fedhee ajjeesuudhaafis yoo itti ka'e miira isaa to'achuu yoo dadhabe baay'ee rakkina hin qabu. Dirree waraanaattis yoo fudhatte warri hin fuune maaltu natti hafa lubbuu isaanii tokkittii sana qofaadha kan isaan yaadanii. Namni fuudhe garuu waa'ee maatii isaa waa'ee ijoollee isaa sana waan yaaduuf sodaataa ta'a gootummaadhaan fuulduratti bahee hin lolu jedhee waan yaadee fi fuudhuun hin danda'amu jedhamee keessumaa dhiirotaa fi akka hin fuune jedhamee. Heera baasee heera tumee dhorkaatti godhe jechuudha biyya sana keessatti namni akka waliin fuunee fi murtoo murteessee namni jaalallee fas akka hin qabaanne goggodhame jechuudha sababni isaa akka isaan sodaattuu hin taaneef. So booda qeesiin yookiin qeesiidhuma jechuu dandeenyu lubni Valentine jedhamu waan kana mormuu jalqabe jechuudha waan seera nugusi baase kana ta'uu hin qabu namni wal jaallachuu qaba wal jaallachuun. Jaalala waliin jiraachuun wal fuudhuun waliin jiraachuun seera uumaatii kana maaliif akkas godha jedhee dhoksaadhaan harka lafa jalaatiin namoonni akka wal fuudhan namoonni akka wal jaallatan warra wal jaallatanii wal fuudhuudhaaf yaadan dhoksaadhaan eebbisuu maal kan itti fufee jechuudha. So kana wajjin wal qabatee mootiin kun akka Valentine namni jedhamu yookiin lumni qeesiin Valentine jedhamu harka lafa jalaatiin. Namoonni akka wal jaallatan namoonni akka wal fuudhanii fi gootummaa isaanii akka dhaban taasisaa jira jedhee bira gahee jechuudha. So erga bira gahee booddee maaliif waan kana goota jedhee qabee fuudhee hidhe. Qabee hidhee mana hidhaa otoo jiru namichi kun ammas nama wal jaallachiisu jaalala maal jechuudha ittuma fufe jechuudha. Isaayyuu miti ofiisaayyuu. Ofiisaayyuu itti fufe keessa ba'ee ofiisaatiyyuu intaluma mootii sana jaalalaan kuffise. Kun garuu baay'ee waan gaaffii namatti ta'udha. Dhukkuba wayiitu dhukkubee ture intala mootii kana. Dhukkubni wayii dhukkubee ture. Egaa inni lubaa qeesiidha. Dhukkuba sanarraa waaqas kadhatee fi haa ta'u waan ta'e godhee intala sana dhukkuba sanarraa fayyise. Intalli erga dhukkubarraa fayyite qeesii sana yookiin luba sana jaalachuu jalqabde jechuudha.
inuma ka warra ormayu do wanjira intalako yu jalalan kufisu jel kabde jede okay yo kanate yo ati du'u kabde jede du atti murtese qalame yo kinimmo akanni mormir rajete ajjefa mutasifa me jechu guyanitti mormir rajete ajjefa mefkun february 14 jechu da akka guya harra kana february 14 akka kabajem kan disataasise guyya harra kana du'a qulqullicha valentine qulqullicha kan jedhame ga erga si boda fofo ye famawan fef male qulqullicha ni jiokin akka malan sin jedha akka ijani waregame fes ta udanda kan qulqullicha ijani waregame yero tokko tokko wan jalalaf jedhe jalalaf jedhe nama waregame male akka qulqullota wa qarra jirani akka ergamota waqayyo kana warra qulqullota jenne wanna jennu miti garu amanta kristana ke satti rona mitokko imma kozi we tokof ke wangari tokof waregamu qulqullicha jedame wan waamu fukofa qulqullicha jedame waamama garu valentine kan jedamu valentine day isumarra ka ameti maqa kana moggafame nama jalalaf arsa kafale ofisa u baye jalate jalala ratti du'e kanafi malif yaden non intasifamu jedame e gasiga adunya kana ratti guyam valentine jedamu kun kabajamu jalqabe jechu seenan sa kana fakkat anamma qoppi kana gafa qoppi suf jennu da kana seena kana qoradde ibrage male darba da versu manami to kongo da ababo na ma kenno argame malta ayunu fusnu kenami awadu ma guddanni no ma wayadi di ma fatu kana gane ga du futa la to ga la man ran fadala anes yom na gala akajachu male seena ndu basa jiru valentine jodu yu anan jala le jachu na tifakata turi jachum tisa valentine afan ngilifati wan jala le jiramu eye no my valentine jiru mitire mali amma kan sana seena sana kan fide namichi sun oto infanifa oto inna jefamin dura ala gababdu way tokko barrese intala moti jalatu sanaf jechu to my valentine jira akuma kanatti mal yaadamu jalqabe jalalle kof akajechu way tokkotti fudatame ammalle namonni gafa kenna gara gara guya jalalle woni kana wali kennani to my valentine jira ni ratti barresu jechu kanaf valentine in maqanamicha qaysi sanalu basanati san moju wal qabate garu duguma kati jette adunya ratti satau afanu ta gara gara ke satti afanu ma adunya ta era valentine jechu jalala akajechu way tokko fakkata ya no darbu ma da bersalam tire kanas kanun fudanni akata kabajasas darba da bersa fudanni wam kan setana fati fa kan nun lalanne no inni sakuma jiru tu te jiru filmi marrat yakasanti kabajan jiramti amadir biya kanat filmi warra habasha da kan bekamu yokan mo filmi ma hollywood ratti siyo lalamne gaf valentine day kan hoji da baani shen kamisi gababa fatte ni sufi fatte achi bodde hotel fancy restaurant fancy way to kote de mani ta aninya ta bayi titinno way to ko portion shit wanaka margati te ko gaba dalam to anna makopsi to kanna man fakanne way gaba sanya tan ilalla erote garumati akastis kabajun danda majte matansa way matansita facebook irati mesa ojwal qabati namna kam kabaju danda ka creative teen akasaf malutti maljede namanani kanandures wogala man kananatti fakkata facebook irati barrese namni bayen nalola ture malif dubbi natti qabsiifta jere ganaman kenti barres guyara jara lewoke guyajara leti akasakas gochu qabdu kana gochu qabdu kana gochu qabdani jeden yaada ture mali guyam ku guyajara lewani ergate e jalala kesatti namni guya dibasadi fi jatamishan wal jalachu danda wal jalachus qaba guya tokko detti base guya jalale woni kabajechu guya dibasadi fi jatami afur wallola jiratechu miti guyanni kunimmo addatti akka yadannotti tae jalala nama sinaresa wanteef guya kanaratti wan jalala uji wal qabatani jiran addadda yo godame rakko hin qabu jede warin nama nufjechu daga makiyan kanaf guyya jalali woni kana gafa kabaju namni wana dadda gochu yo dande e gari da fakenya famo kuno kenna gara gara wali kennu oto dande he
dabalataan immoo gaafa sana galgala hoteelonni baay'een keessumaa biyya kanas haa ta'u biyya alaas paakeejii qopheessu guyyaa jaalalliiwwaniitiif paakeejii qopheessu nyaata yookiin akkumatu jette irbaata babbareedaa koorsii adda addaatiin biyya hoteelota gurguddaa keessatti koorsii jedhu miti re waan akka istaartarii irraa jalqabee meen diish yookiin nyaata isa sirrii isa nama quubsuutti dabalamee ergas immoo diizert jedhanii waan mi'aa ammoo duubarra nyaatamutti daddabalanii meebii glaas of shampaan or glaas of waayin yookiin waayinii yookiin shampaanii ammoo namni akka dhugu taasifamee warri immoo wal fuudhanii gaa'ila keessa jiran immoo achumaan immoo gaafa sana ala buluu yoo barbaachise immoo hoteela gatii ruumii isaanii yookiin gatii hoteela isaanii gadi cabsanii namni akka buluu godhanii mijeessu jechuudha. Kana hundumaa gochuu dhiisuu danda'a namni. Garuu gaafa jaalallee sana guyyaa jaalallee sana bagattiinsi gahe jedhee yoo xiqqaate abaaboo qarshii shaniin gurguramti abaaboon diimtuun tokko. Kudhan galteetti. Kudhani? Warri jaalallee yoo warri walii kennaa jirtan beektu jechuudha. Kudhanis haa ta'u jireenyi qaala'eera qarshii kudhaniin kennitee nama jaallattu tokkoon har'a guyyaa jaalalleewwaniiti sin jaalladha jettee nama tokko addatti baaste yoo kennite kun jaalala sana keessatti yoo gaarummaa uume malee dhiibbaa uumuu qabu jedheen amana kanaaf akkas gochuu danda'u kanaaf ani. Kanan nama gorsu kana jechuudha yoo dandeessan kennaa xixiqqoo abaaboo ta'uu danda'a baaket of filaawar ta'uu danda'a yookiin immoo tokkittii ta'uu danda'a kennaa ta'uu danda'a sa'atii ta'uu harkaa ta'uu danda'a karabaata ta'uu danda'a dhiiraa fi shittoo ta'uu danda'a lippistikii ta'uu danda'a waanuma xixiqqoo argame akka kennaatti walii erga kennanii booddee irbaata yoo ta'anii wajjiniin nyaatan galgala sana. Bilbila isaanii lafa kaa'anii amma namni baay'een jaalalleewwanii wajjiniin taa'ee waliin haasa'an jiru hundumtuu feesbuukii tiiktookii tuttuquu danda'a gaafa sana kaa'anii waan jaalala isaanii waan dabarsan yoo haasa'an gaariidha jedheen yaada kungaa warra fuudheefis warra ganaa wal fuudhuudhaaf karaarra jiruufis hin ta'a yeroo tokko tokko maaliif kabajjaa wal fuutan miti jira ani waggaa gaarummaan isaa yeroo nuti wal fuunee waggaa 12 kanan fuudheenii 12 har'aa. Guyyaa 3-4 gidduu jira guyyaa jaalalli. Aniversarii keessa jechuun. Aniversarii keenya wajjiniin baay'ee walitti dhiyoodha. Thank you so much. Bagattiin si gahe. Siinis yaa ga'u. Ameen. So waggaa 12 kanaaf akkasumatti isa duras kabajaa ture. Yoo xiqqaate waggoota 16 fi valentaayinii kabajeera. Otoo walirraa kutiini waggoota 16 darbanii fi valentaayinii kabajaan ture. Gargaarsa guddaas gargaare gooftaan kana. Baay'ee isa guyyaa tokko waddaan hin kutiin jechuudha kanaaf nan kabajaa haadha manaa koo hin gammachiisa anas hin gammachiisa guyyicha kabajuun kanaaf waan lamaan keenya gammachiisu gochuuttuma fufnaa jechuudha namni dhiiseef jedheef waan irraa hafnu miti. Ani egaa kanaa wajjin wal qabatee jechuudha. Personally akka kootti wanta yaadutu jira sila offline isaa sa'a turre interest duukaa. Expectationii namaa ol kaasa amma fakkeenyaaf jaalalleewwan lama jira jennee seenaariyoo haa uumnuuti. Eenyudha kan dinarii sana geessu eenyurraati giiftiin eegamaa jechuun kabajisaa gaariidha jaalala kabajuu wanta baay'ee gaariidha namni ispeeshaalii immoo akkati jettee amma gaafa namni erga maatii horatee erga ol fuudhee booddee kabaju anisaaf vaaliyuu kanaan irra caalaatti iyyuu kennu it's celebrating history and love mitiiree seenaa wajjin dabarsee fi jaalala wajjin dabarsee kabajajaa ta'eef isaaf dhayyuutiin irra caalaatti celebrationiin kan malu yookaan kabajamuun kan malu jedhee kanan yaadu. Isaa ol fuudhanii erga kabajanii booddeetu iyyuu irra caalaa kabajamaa jedhee yaada. Kabaja isaa bukkee miti yaadi koo mormis miti garuu nan jechaa jiru kun kabajaa wajjin wal qabatee miti jechuu barbaadeetan. Garuu jaalalleewwan jennee nama lama haa fudhannuti guyyichi hin ga'ee yookaan boorda haa jennu yookaan torban tokko tafee maal tafee istiraasii wayii waan ta'uu natti fakkaata. Nama isa jaalala keessa jiru kana keessatti yoo kabajame gaarii yoo hafes homaan ta'u meentaalitii jedhu wayii yoo qabaannee ta'e malee yoo amma dinarii nageessaa jettee jaalallee ishee eegdee yoo guyyaa sanatti qarshiin qabute yoo guyyaa sanatti wanti addaa tokko uumame wanta isaan akka isaan hin kabajne isaan godhu tokko so yaadi keenya celebrationii sanarra. Dhannee nyaata nyaannurra wanta walii kenninurra sanarra ta'uunsaa.
مال استي اكم تلال تمي سنرته وقبا مال جت كنرتي هكا بجمون غاري تي تجرو غرو اكسبكتيشن انسا كمنا انا ككوتي اكسبكتيشني نموني كراسانتي واي جاللي وني مورمن يوكيني مو غيان جاللي وني كون باي امبرباچسو ركوفي دجدن يا دنگيسا اكومتي جت اكسبكتيشني دوكين ايغو yala le won guya kana addat walira ego wagagutu ego fa wagagutu le mali fe de chukku guya la masadi gafa hafu ego yodendame wan namni namajallatu tokko namarra ego yogodan gari da fakkinya fa wali ala ala fajruta nan guya sanatti egatani je aja fajadani guya sanatti egatani walargun fa yo ego damtire yodenda an worri kesuma jala la distance yokin fagenya hordofan yoga fa sana waler good af carranjirati yokin mo fakenya nami biyala juru gafa jala lensa biya kana jirti yote yokin jala len she biya kana jira yote gafa nanno guya jala la kana yodufani jala la sani swojin ka bajetan dimma bras bahatan gari da jirin yada malifi jalali yero baye harum sabar bade rondo marri dibe ni harum su waliyade ci su akawal jalatan walittimu walini intimacy yokin wal argani hasa uta bacu gafata wanta efi isa kan ratti yogo dan gari da jeden amana expectation isa jette fi yo qabate gode rakon akkan selasin jene yo hin qabute ababo to kabajajiraachu sa yadacha jiraachu sa yo agarsi se gari bakku barbaade dake restauranti tokko dake nyaata nyaata yo galesi yo kintani wali yo nyaatan marakko qaba kanaf gafa sana yo liqeffate marakina liqeffate waan guddaamti bar namni liqeffate fuuda yum fuuda liqeffate gafa sana jalalle sangamachi satana nama sitti yo jiru hingamachi satana liqeffate siyote yo gote marakko qabu je dena kun akka argumenti tibayi diyachu nranjiratu ittiyadani gochuni sindanda ama kana kana jedeni amana ni biran kana monni morman kesa commercialization yokin gurgurta daf ola guyan jalala kun gurgurta daf ola jedu om anin womara ko natin mulatu fakenya hotelon package ko pesani irba takasila jenne wan dadda ko pesani in gurguratu namni bakka daddati bakka ba yemi jannati dake kabajura gafaddo package akasi daktu manasani qopesani akatate suma ufata chikese tuffatamu gafasana kabajajiru wan jalala jalala way sit urgesoy hojjetani si egu ba irako kabaje de naman isaratti rakon saba yemiti nibran warren singli tan yokin mo warre leta tan isadamu danda isademu gafasana jedani haddo ma iriyota sani uji walargani hatabatan hasan akkamitti baradu fu jalalle yokin hada mana qabatani kabaju akka qaban ayada nam fakenya fi doktor nafi adbar engada ko baturani barana bayi barana mu fudani kumiti ittiyadani amma wajin kabaju dandenya chul kanaf namni bayi embar engada kan kabaju chum baranan qabatu chumiti walgani akkamitti baradu fu qabachu kadannan yaadu dando e valentine kulkulu valentines kanni waregami jalalu mamti jalala hiriyumma kesas jalalli jajru fi jalala sayriyumma kesajru jalala sobolumma kesajru jalala saada fi jolle giddu jurus kabajun yokan celebrate gochun ndenda amalechira guya valentine day kan sirriti kamira namonni kanisani jibba jalan valentine rakasan tokko guyan kun guya igati guya warre kesuma cubbuti guya cubbunitti hojjetamu jedu cubbun guya hundu hojjetamu sigale saati riddame fur guya torban addunya kan ragututti cubbun hojjetama do mawla al tokko tokko namonni tokko tokko cubbu adda babbasani wan hirani fi cubbun yerondu ma hojjetama wala cubbu sanaf kan tigafata mu namicha san ati wan guya woydo wite fi guya brangu dan jicchu fakenya fi namni ga eladura wal kunnabti salafa guya ti goduda jolle haran ba yensa kan andura wal kunnabti sala godani begne guya sanatti guya e galani da akasakas dani kasu picture samuna ma ke sakawa samuna ma ke sake su wanjuruf guya kan amma guya jalala kanatti ma wal kunnabti sala gonu male fa jedani walle dirqisi su jalali wan wan akasi wanje da mufi namni gafa ya de fi feeling insa gafa jirati kamiyu wan jinnu kan hundu masa gochu danda cubbu sa small sa sticho
kanaf guyyaa kanatu balleessaa qaba jedhanii guyyaa sanatti baay'ee quba qabuun hin barbaachisu. Kun kun immoo biyya kanatti akkuma ti beektu aadaa keenya miti. Maal jechuudha? Aadaan keenya wal jaallachuu miti. Aadaan Oromoo wal jaallachuu miti, wal fuudhuu miti, jaalalleewwan walii ta'uuf miti, wal kaadhimachuu miti, wal fuudhuu miti, abbaa manaaf haadha manaa walii ta'uu miti. Maal rakkina qaba? Aadaan immoo evolve gochaa yoo deema miti. Aadaan evolve godhama. Aadaa bareedaa taanaan fudhanna. Aadaa fokkisu waan nu miidhu, waan aadaa keenya miidhu, waan Oromummaa keenya miidhu taanaan immoo hin kabanyu jechuudha. Eeyyeenu. Amma jaarsum aadaa kanaa wajjin iyyuu gaafa wal qabsiisnu jaarsum dur. Namni gaafa wal fuudhuu ofiisaa wal argee wajjin taa'ee taphatee waliigalee maal maaltoon taane jaarsummaan gaafa ergamu sana faa wal argamtiiree nama wal fuudhu sanaa wajjin. Amma garuu aadaan sun hin jiru aadaan namni. Amma jaarsummaa jedhamee kabajamaa jedhamee jaarsummaa ko. Isa faadhiis nama baalaan taa'een ta'ee kanatti quba qabnu. Isa faadhiis kabajanii jaarsummaa koo jedhaniitu kabajamu baalaan taa'een immoo barbaachisu. Waan jaalala hojii wal qabatee jiru laa waan gaarii gaarii guyyaa haadhaa guyyaa abbaa guyyaa jaalalliiwwanii maal rakkina qaba guyyaa galateeffannaa sii galee Thanksgiving day guyyaa jaalallee guyyaa abbaa guyyaa haadhaa yoo kabajame miidhaan qabu. Sigale argumentii bishaan hin kaafne namni tokko tokko kan inni kaasu akkasii ilaa seexana tajajeema. Everything seexanaaf hin kenne. Everything faranjiif hin kenne. Jaalalli kan Oromootis kan nama hundumaatis jechuudha. Yeroo baay'ee wanta bakkeedhaatti nutti dhufu kana fudhachuuf reezistaansiin keenya kan amaluma namaa nutti ta'e jalqaba instinktiin keenya ni jalqaba. Mormiidha achi booddee yeroo fudhata fudhachuuf yeroo nutti fudhatamti. Valentine's day kunillee yeroo baay'ee fudhachaa iyyuu jira ammayyoo namni mormu jiraannaan. Yeroo dheeraatti fudhateera ta'ee gogaa 16 kabajaa jirta. Harranni kaan immoo ka'ee morma taana. Maal sitti fakkaate namni gaafuma dhaga'u mormuu jalqaba. Dhageettii isaatti tureetta. Namni tokko tokko fakkeenyaaf waggaa shanan kana waan Valentine's day kabajamee hin beeku taana feesbuukii irratti gaafa poostii ta'uu danda'u gaafa jalqaba. Yookiin ofiin kabajaan jiru taanaan mormuu jalqaba. Haati manaa saafaa akka isheen. Abbaan manaa koo nama mormuudhaan inni waan akkasiin jaallatu akka isheen jettuu fi expectationii ishee gad hir'isuudhaaf mormuu jalqaba namni tokko tokko feesbuuk irratti. Akkamitti aadaan hin taane kana maalma. Kanaafi mormiidhuma qofatu hin ta'in waan gochuu qabnu otoo goone gaarii natti fakkaata. Eenyuuta amma cubbuu jenne kanaa wajjin immoo of to'achaama wanta gaarii isaa duubaa irratti hirmaatanii isa kaan kaan irratti hirmaachuu dhiisuunis hin danda'amtiire. Qophii keenya gara xumuraatti gaafa deemnu 5 tips akka namoonni baay'een jedhanii akkamitti goonee haa kabajnu kan jettu wanta tuqaa tuqaadhaan nu kennitu yoo qabaatte dhaggee daawwattoota keenyaaf hiintii maxinnoollee yoo kennineefi xumurree jedheetan. Tiipsi inni jalqabaa ganamaan gaafa kaatanii sin jaalladha jechuu haadha manaa keessan abbaa manaa keessan jaalallee keessan kamiiniyyuu sin jaalladha jedhanii. Yoon jaallatu hin ta'e. Hin jaallatu taanaan yoomaa gargaaruu hin dandeenyu sin jaalladha jedhanii namatti himu. Amma namni baay'een biyya kana abbaa manaaf haadha manaatti sin jaalladha jechuun. Otoo xiyyiti gurratti qabdeeyyuu sin jaalladha jechuun barbaadu. Baay'ee namatti cimaa biyya kanatti. Baay'ee ulfaataan biyya kana sin jaalladha waliin jechuudha. Abbaa keetiin haadha keetiin sin jaalladha jechuun baay'ee ulfaataadha. Nama baay'eedhaaf. Waan afaan namaa keessaa bahu namatti hin fakkaatu. Amma fakkeenyaaf sin jaalladha duubaa jechuu iyyuu ta'uun taane wal hammachuu. Anan mana abbaa koo gaafan arguuni gaafan fageenya irraa faa dhufee guyyaama oolee iyyuu galee gaafan hammachuuniif jedhu bakka baqaallee. Maal yaaddeeti jechuu danda'a. Machumatti wayii namaan jedhu. Kanaafi mallattoo jaalalaa akka ta'e agarsiisu sin jaalladha jedhanii walitti himu. Namni fageenyarra waliin jiru immoo ganamaan ka'ee teekstii walii ergu waan jaalala ibsu koteeshinii jaalalaa ta'uu danda'a. Waan argan tiippii jaalala hojii wal qabatee jiru gaafa sana yoo walii ergan gaafa kaanis waliif faa erganii garuu gaafa sana yoo walii erganii gaarii ispeeshaalii warri wal fuudhe. Warra wal fuudhee dha kan waan akkasii dhiisaa. Daddagachaa deemta siigalee irraa hir'achaa waan deemuufi walii erguu yoo danda'anii gaariidha jedhee yaada. Inni kan biraan immoo gaafa sana special giiftii adda addaa yoo walii qopheessan yoo danda'an waan danda'an by the way gatiin giiftii gatiin waan meeshaa tokko ittiin bitan qaalii ta'uu fi rikkaasha ta'uuni homaa faayidaan qabu. Nama sanaaf wanta meaning full ta'e haa ta'u malee. Yaaduu keeti inni jalqaba kennaan gatii isaa miti
yaada saati kennan si kenna jedhe gaafan yaadu yaada saatu si gammachiisa eeyye gosa kennacha miti sirritti na yaadacha jira jechuudha akkan alachuu ko yaadacha jira jechuudha jetta yanzan dammo nama najaallatu raammo gaafa kennan sunna kennamu dabalata ta ajechuudha eeyye gamalachuu nu taudanna aati mana abba mana ada mana jalalleen abba jalallee sheetif jalalleen jalallee saatif kennu win-win ta'ichu garagarumman sa akkati silejette enyu tu qopaa enyu tu kennan jur lamaanu yogo da no marakko ninjur eeyye kanaf isa kana gochu dandau tala jalala wali barre sundur hafeera wante ebi itunni debe gari da sentimentali da garunni isa gochu ni gifti wali gochu no dajirata nibran date night qabachu qabu yokin guyatti wal jalatan mal date mal wajintani hasan guyatti wajintani hasan wal aggefatani fi akkati silejette bilbilaw fi lafakaani qalbi gutudan qalbi gutudan ijake sawali lala ija jalalati walilala guyatti death nighti kabajetan taudanda bamana damana sa date kochundanda eyye ndanda no marakonju eyye redid devyani haresundanda ma worijala lewoni sakas kochudandau erbata bakka erbanna dadda akkan sinjede yo finfinne jurutai adama sis kabanye beka nambeka magalota dadda ratti package hoteloni ko koppesani hoteloni gurguddan galgala sana kanmi gari tiyadatu gochu dandau acci dakani package sana bitatani erbata yo ndandenye mo restauranti gari sa jedan gafa sana dakani taani nyatani dugani gara mana sanitti galu dandau akkan sinjere mo worri ba mana faada mana bakke bulu gafa sana barbaachi semmo maini halkani jollerra bilisata e iya wacha iya fi wacha jollerra bilisata e uya jalalati wante uya sana walinda bersu dandau kana kana yogo dan jalalisani radebi ani haresu akasi gama media wasatti mo yodufne gafa sana duguma nammi wal jalatu under quotation wal jalatu media wasarratti sin jalatta bareddu ko sin jalatta bareda ko baga buya kana nage sayani yo kabajetan baye wanna magammaci sufi namati tolu da jire yada kana jarra kana ni yada ni gafati hotelonni package qaban jettu kana yada de kana ndabarsachu barbadu hotelonni naqamte jirtan package qopessa package gana qopessa magala dalu ta she baye ro baye fjalalle shojin dakani kabaju yada ni kan abde natti fakata ni jolle entrega lafate senilala no lafata in facebook ki ya charra kana hotel baye le mani kabaju ndandama worri ilili international hotel guya kana fi akka package qabani media wasasani ra argira sponsori si kanu godan kabajar ni sangafanne package sanis fayeda ma sinin jenna ega forecasting kenya guyara bayi hawata dimajalala imma bayi gadi fagote yordin kana fakata ture sponsori kenya kuma bekamu miju coffee dan enjoy goda ulfada sinin jenna akacharate mo forecasting kenya harra forecasting gosuma radio kesa kana magara digital media tidu fewante guyana da guya radio adunyati kanafi akanama podcast jallatu fi radio jallatu kut baguya radio adunya gesani akasumas baguya valentine gesani jalalle gesani jin yero gari qabada yero jalala qabada sinjin eye no achu marran mo ya daduma worri valentine in qamne ogga kana ogga dufu qabachu jadande sani fi abdin kutatina ratto jadda abdin kutatina jenna galatoma torban saganta bratin hanga walitde medirti nagatti Thank you.